Durataan adda ooyi haaraa filataman misoomaa fi nageenya biyyattii itti fufsiisu jennee waan amanneef ni deeggarraa jedhan. Durataa itti aanaan addichaa obbo Dammaqa Makonnin. Obbo Dammaqan dhimma kanarratti miidiyaaf ibsa kennaniiru. Taaddala Iddoosaa akka taanutti dhiyeessa. Durataa itti aanaan adda Dimokiraataa Warraaqsa Uummattoota Itoophiyaa obbo Dammaqa Makonnin filannoo durataa addichaan booda ibsa miidiyaaf kennaniin gamaggamni mana maree addaawaa'iin godhame yaadaan waliigaluu kan bu'uureffatee fi biyyattii karaa nagaa fi dimokiraasiin itti fufsiisuu irratti waliigalamuu eeraniin. Tilliqu sikkeetu azihi aawunum yaastasaasaba aandinnatuun yebellata indixxanaakkan yaadarrage nu. Kamexxaraaxar yewottaabbat. Milkaa'inni guddaan walga'icha irraa argame ammallee yaadni gamtoome caalmaan mul'achuu isaati. Wal shakkii keessaa bahuun dhaabbileen obboleewwan martuu addichaaf aantummaa qaban kan itti mirkaneessanidha. Filannoon filatames dambii fi seera dhaabichaa kan bu'uureffatee fi ifaa fi bilisa ta'uu dubbataniiru. Yemamaracaawu masarat hagga dambaachin nabbar. Bu'uurri filannichaa akkaataa dambii keenyaan kan raawwatame. Dambii kana bu'uureffachuunis sadarkaa mana mareetti raawwiin keenya saccaamuun qoratame irratti mari'atamuun gara filannootti galame. Filannichis ifaa fi dimokiraatawaan hoggansa itti gaafatamummaa olaanaa kana baatu filachuuf miseensonni sagalee kennan. Shakkii fi gaafii qabanis ifaa fi bilisaan kaasuun ofitti amanamummaan filatame. Filannoo durataa'ummaa addichaa keessaa obbaasuun isaanii immoo nama haaraa biyyattiif bu'aa qabu madaaluun ta'uu obbo Dammaqan kan ibsanii. Wada fitinnaa wada gimbaar wadazi darajaa yemimaxaa amaraar addis fit addis amaraar bihoon la dirijitaachinim la hizbaachinim la agaraachinim yebellata xaqaami indemihoon. Iddoo olaanaa fi itti gaafatamummaa guddaa qabu kanatti hoggansi dhufuu qabu fuula haaraa fi hoggansa haaraa yoo ta'e dhaaba keenya biyya keenyaa fi uummata keenyaaf caalmaa faayidaa waan qabuuf kun immoo waan haaraas otoo hin taane seera ittiin bulmaata dhaabichaa adeemsa bakka wal buusuu jedhu kan cimsudha. Yaada kana irrattis miseensota dhaabaa warraaqsa dimokiraataa sosochii saba Amaaraa waliin mari'achuun irratti waliigallee hojjenne. Durataan filatames dorgomtoota keessaa haaraadha jedhamee kan filatamee fi hojii gaarii fi milkaa'a ni hojjetu jennee amanna. Kanattis hedduu gammanneerra. Addis fitabloo kamittaayyuu toodaadaarii silanabaru. Xuru siraannaa wuxxeetaammaa na emil assaasibna waxaam dasteenyaan imaalas. Hojiin dura taa haaraa akka milkaa'u ofisii tumsuu qabnaa jedhaniiru. Inda mukittil ihaadig liqabambar kaaddisu liqabambaraachin gaar baqirb yemasraat kanabbaroo xankaarraa limdinnaa xankaarraa tamokkuro kaaddisu gaata magaagaabinnaa tadagaagaafi hunoo lemasraat tilliq alaafinnatinnaa tilliq dirjitaawi dirshii allabbii biyyaa amnaallahu. Akka durataa itti aanaa addichatti durataa waliin itti dhiyeenyaan hojjechuu fi tumsuun gahee guddaatu narraa eegama. Ana qofas otoo hin taane hoggantoonni olaanoon itti gaafatamummaa olaanaa qaban milkaa'ina hojii durataa keenyaaf kutannoon hojjechuu qabna. Uummannis akkasuma.